namni obsutti obsitee jirta. Ati anaaf abbaa mana gaariidha. Ilmaan keetiif abbaa gaariidha nin beeka. Waan deemtuuf. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya? Akkam nagee qabdani jirtani? Baga jiraattan, baga jiraanne walumaanuu, alhamdulillah rabbil aalamiin as geenye. Bakkuma jirtanitti salaamtaan xiyyaata onnee irraa madditee isin bira haa geessu jecha. Har'aan tana deebi'ee dhufe. Maaliin deebi'e jettan, inshaallah khayrumaaf hin deebi'e. Akkasii hordoftoota kiyya. Isinillee namu viidiyoo tana like like godha. Like godhaan isinin jaa. Hordoftoota kiyya, kabajamtoota kiyya, isinin jaaladha. Isiniin kabaja, dhugaa rabbi isiniin jaaladha. Hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja. Maaliif isin jechuun maatii kiyya, waa hunda kiyya, faamilii kiyya. Yeroo rakkoos na hojii dhaabbattanii, yeroo cingis na hojii dhaabbattanii, yeroo gammachuus na hojii dhaabbattanii, inshaallah biznaa du'aayin keessanillee hedduu hedduu na barbaachisaa. Du'aayii godha. Anaafillee miti, Abba Hamzaaf du'aayii naa godha. Abba Hamzaa namoo akka jaalattan, akka kabajaniin beeka. Sanumaafuu du'aayii godhaa fi inshaallah imaltuu irra jiru kana rabbiin nagayaan geesse, yaada muraada isaa rabbiin haa guutuu fi jaa du'aa itti naa godhaa fi hordoftoota kiyya saniifin like godhaan isinin jaarraan tana. Mee hangam takka Abbaa Hamzaa jaalattanii nagarsiisuu qabdanii? Viidiyoo sana irratti like 3000 barbaada. Maaliif akka jaalattan illee niin beeka. Hangam takka jaalattanii san like nagarsiisaa irraan taname. Inshaallah biiznillah rabbi haa milkeessu. Inshaallah waa hunda waan rabbiin fide alhamdulillah jaanii fudhachuun dirqama. Jaaladhee osoo hin dirqameeti. Garuu dirqama kana keessas garaa qulqulluun gammachuun nama tokko gaggeessuunis barbaachisaadha. Dhugaa sila Abbaa Hamzaa otu karaan bu'in sila naa himees, waanin na amansiises numan fudhadha. Sila addaa bahuu, addaa fagaachuu, masha addaa bahuu, namni addaa bahee hafuutu ta'e, yeroo namni wal baratee hojii jiraatee amma ta'u dheeraa kana hojii jiraachaa yeroo walirraa fagaatu ni ulfaata. Garuu dirqama fudhadheetin sila eebbisee du'aa ni gaggeessa. Ammallee waa hunda naa himee jira. Keessaanillee wajji haasoynee deebi'uun hin deebi'uu, fatiyaan deebi'uu, ani fagaadheetin jira. Waan hin qabus baasee fixadhee amma xiyaadheetin jira. Du'aa manaa godhii, hin deebi'u, bakkuma dhaqu sanii rabbiin nagayaan si haa geessu jii. Ani duraan karaa Suudii deemaa na fakkaate. Karaa Suudii illee miti, Oomaan hin deemaa jii. Inshaallah rabbiin haa laaffisuu fi gufuu gufaata rabbiin irra haa qabu. Karaa carqii haa godhuuf hin jaa. Du'aa imaan godhaaf, wallahi garaa qulqulluun du'aa godhaaf. Maaliif yoo dhageellee ilmaansaa maatii isaarraa jijjiiruuf deema. Waan biraatiif hin deemuun hin beeka. Abdiin qaba akka waan biraatiif hin deemne takkaallee shakkeellee hin beeku. Maaliif abbaan Hamzaa jechuun dhugaa waan ta'e ta'e, waan dabre dabre, garuu hanga barana dabarsinee kana irra hedduu mashaakila hedduu, mashaakila hedduu nu deddeebitee obsa qabaa'u maasha Allah. Maaliif hedduu rakkoo keessa turre, garuu alhamdulillah rabbil otoo harkaan kanneen keessuma dabarfatteeti waa hunda baadhatee keessaa dabarree jira. San hunda dhiisuu didullee waan as keessa jiru namoonni beektanii, uummanni mujrimni dhiisuu dhabanii olii gad asii achi ogumeeqa qabanii ogumeeqa dararanii, garuu harkallee kan inni garuu har'aan kana dadhaba ta'e. Ilmi namaa ni dadhaba, namni hin dadhabne hin jiru. Namni dadhabaa dadhabee ka'ee kutee eegammoo karaa bu'ee waan hin jiru qabu. Rabbiin nagayaan naa geessu, naaf haa geessu. Inshaallah rabbiin hamtu sirra haa qabu. Waa hundaafuu inshaallah rabbiin si faana haa jiraatu jechaati du'aa'imaan si godha. Waan deemtuufi ilmaan keetii, rakkoo ilmaan keetii, rakkoo maatii keetii akka arguu hin barbaanne, akka arguu hin dandeenyes ni beeka. Egaa karaa butee waan hin jiru hin qabu. Anis garaa takka qirillee hin qabu, qirri hin qabu. Duraan dhugaadha. Yaaddee muufadhee, maaliif bilbila isaa maaliif cufamee, dhiiroo maaltu maal ta'e jee, eega namni naa hime silaa isarraa dhagahee wayyaa ture. Garuu waan inni naa himuu dhabeellee naa himee jira. Akka ani naa jenne akka hin diduu ni beeka. Sanii fi dhooyseellee karaa bu'ee. Garuu waa hundaafuu inshaallah rabbi hamtuu kennan dhageessisinii. Bakkuma dhayitu rabbi nagayaan si haa geessu. Nuuf waa takka yaadin, nuti waa takka hin taanu inshaallah. Ilmaan keetiifillee takka yaadin, biraan jira inshaallah. Rabbii gaditti biraan jira. Rabbiin nu bira jira, walumaanuu rabbiin nu bira jira. Ilmaan kee immoo anis inshaallah biraan jira. Waa takka hin ta'anii atummaan rabbiin karaa si haa laaffisu. Karaa kana karaa hamtuudha karaa deemtu jirtu karaa saharaa kana rabbiin nagayaan si haa geessu. Waan takka gama keenya waa takka yaadin. Ani Oromoo bal'oon na bira jira. Hedduun na bira jira alhamdulillah rabbil alamin. Inoo saahiboonni kee obboleeyyiin kee na bira jiranii waa takka yaadini bal'oon Kadiirii Mahammadii Kadir Kaanii nama hedduun na bira jira diinee namuu waan hin barbaadu na cinaa jiranii hin rakkadhu inshaallah bismillah rabbiin nu rakkisini atillee rabbiin si rakkisini bakkuma dhayxu rabbiin nagayaan si haa geessu waa'ee keenya hin yaadin abbaa Hamzaa ilmaan kees nagee fayyaa qabanii agartee jirta viidiyoo illee dubbisuu jirta hedduu shabakaan qabdu garuu yeroo shabakaa irraa ol baate gaara ol baate yeroo ilmaan kee agartee jirta ilmaan kee fayyaa nagee qabanii waa takka waa'ee isaanii yaadin bakkuma dhayxi rabbiin nagayaan si geesse si milkeesse inshaallah gammachuun nu bira si haa deebisu. Waliibna maaliif namni tokko yeroo bahee waan itti karoorfatee galmaan gahee gammachuun wal bira warra deebi'u rabbiin haa godhu. Waan ati deemtu riskii ati barbaade deemtu san rabbiin walaafaan si haa fidu rabbiin si haa milkeessu inshaallah biiznillaa du'aayin si faana jira ana qofaa miti Oromoon bal'oon tun daawwattoonni keenya kiyyaaf keetis tokkuma daawwattoonni keenyallee du'aa siif godhanii godhutti illee jiranii inshaallah waa takka hin taatu hamtuun sin agartu. Maaliif du'aayin tun waa hedduuf du'aadha. Hamtu nama deemtu namarraa qabdi. Sanumaafuu abba Hamzaa inshaallah bismillah rabbi nageen si haa geessu. Ani qalbiidhaan takkaa bahar nama bira deemaa takka waa barbaada deemaa illee hin jenne maaliif ni hin beeka. Namni yeroo obsa qabu obsa illee ni ibsata. Obsite hanga namni obsutti obsitee jirta. Ati anaaf abbaa mana gaariidha. Ilmaan keetiif abbaa gaariidha ni beeka. Waan deemtuuf riskii barbaada deemta. Rabbiin si haa milkeessu inshaallah. Waan wayyaa, waan nagaa, waan nurraa jijjiiruu fi maatii keetiif ilmaan keetirraa jijjiiruu akka deemtu anis ni beeka. Sanumaafuu ani shakkii biraa takka nillee hin shakkine. Ani deemsisa keeti qofaa hin barbaadini. Eegammoo deemee hin deebi waa'ee kana natti hin dubbatini. Du'aa manaa godhee jette garaa qulqulluudhaan anis gammachuudhaanin taa'ee du'aayin si godhaa. Hordoftoota fi daawwattoota kiyya isinillee du'aayin naa jabaadhaa fi maaliif karaa inni deemu kana hedduun arge ani dhugaa ani gama kiyyaan karaa deemee illee hin beeku. Garuu ilmaan Oromoo hedduu karaa deemanii yeroo kaan dadhabee kaan qabamee asitti yeroo deebi'an asitti deebi'a ilmi namaa hedduun asitti deebi'anii hedduun harka hedduu namni kun dadhabee kaanis miidhamee kaanis waa hedduutti gaheetti asitti deebi'a. Garuu inshaallah anillee deemu baadhu ilmi namaa deemee nin harka hangam takka karaan kun ulfaataadha. Saniifuu rabbi si haa laaffisu rabbiin fuulaa fi duuba keetillee rabbiin si haa tiisu mirgaa bitaa keetillee rabbiin si haa tiisu rabbiin si cina haa dhaabbatu inshaallah bakkee deemtutti rabbiin milkiin si afanaa fiduun siin jaa inshaallah ni milkooyta. Maaliif waan barbaada deemteef niin beekaa saniifuu rabbiin si milkeessa garaan kee niyyaan kee qulqulluudha. Akkasumattu hordoftoota kiyya arraan tana hanganumaan dubbachuu as bahee maaliif hedduu garaana nyaatee dhugaa dubbachuudha. Yeroo hojii haasofnu bilbilaan du'aa manaa godhii waa hedduu jira karaa kanarraa saniifuu du'aa naa garaana nyaate. Maaliif haati manaa yoo garaa qulqulluun du'aa goote abbaa manasiitiif ni milkaawa dhugaadha. Haqa jaarsaaf jaartii walirraa qabanii jechuu kiyya. Yoo maqariin xiqqoo nama keessa jiraate waa hundinuu hin taatu. Ani amma garaa qulqulluun wallaahi garaa qulqulluudha. Du'aan si godha. Qirrii takka hin qabu. Waa hundaaf afoonillaahi abba Hamzaa rabbiin si haa milkeessuun siin ja'a. Kunoo hordoftoota kiyya waan inni naan jeefu as bahee du'aa kana godhuu fi barbaade. Du'aa kana qofaa miti inshaallah gattaayetiin qalbii takkaan du'aa godhaa fi waan har'a na fidee asitti isinillee du'aa godhaa fi inshaallah maaliif qirii waan akka garaa keessa waa qabadhee booda rabbiin hamtullee hin garsiisini yoo waa takka dhufe sheenaan akka natti naafne wallaahi garaa qulqulluudhaan abba Hamzaa kiyya rabbi si haa milkeessu nagayaan rabbi bakkuma deemtu rabbi nagayaan si haa geessu anillee afoonillee waa hundaafuu namni qirrillee garaa keessa yoo qabaate gaarii miti ani kalas garaa qulqulluudhaan rabbi si haa milkeessu siin jaa nagayaan rabbi si haa geessu hamtu rabbi sirra haa qabu siin jaa inshaallah bakkuma deemtutti nagayaan deemte Nutillee inshaallah warra gammadu rabbi na godhu. Sanimaafuu isinillee du'aa hin jabaadhaa. Hamtu rabbiin hin agarsiisinii jaa. Bakkuma deemu rabbi nagayaan haa geessu, rabbiin haa milkeessu jaa. Inshaallah biiznillah hanga viidiyoo biraatiin waliin dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.